السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم نجا فيا كيسان نجا جرت بقى نجارات تاني فشابنا إنجدا جلقابي وصوت تمرينين فيديو نيل الأبتي هلا إن شاء الله بإذن الله وجنين تمرة جلقابي ساكنا هيك جرولين جلقابني تمرين جنة قدوتين أمني أكو ماركتان كان كنو isa walakkaa kanaan dalagee dhiisee gaafa dura kana digdamii tokkooniin jalqabee asii bal'ina isaa kana 46 torbaffaa keessatti fudhee asii gad 43 walakkaa isaa kana 43 ta'a. Akkasii viidiyoo dabre keessaa dhageeffatuu dandeessu. Isa kana ammoo aga dhumaattu adiidhaan hin xumuruu barbaada waan ta'eef akka ammaan kanatti hidha. Fudhatuma duraanii keessaan fudhadha. Caafii dhumaarratti fudha waan ta'eef baay'ee haasaa dheeraan barbaachisu. Isaas kanaas fudhata kanneen keessan fudha waan ta'eef baay'een dhibu kaanillee asiin hin guuta. Ammoo xirizii isaa kun irraa baduu hin qabu. Isa kanaaf hojii xiqqoo isii nama dhiba. Kan roga arfee kun kan roga arfee kanaan xiqqoo isii nama dhiba. Hojiin hojjannu inshaallah isaas. Kasem ziyatu wa subscribe, like, share dagatina. Share godha. Nama beektan namni irraa fayyadamu barbaadan ta'eef share gochuun wal biraa dhaabbannu. Akkasuma namoonni dhuftanii subscribe naaf hin godhin subscribe godha. Wanti hanga dhiisu isin bira akka gahuuf isin jedha. Warri maatii kiyya taatan hanga ammaatti hedduu tokko naaf ulfaadhaa galatoomaa isin jedha. Akkasii fudhata karaa keessa waan godhuufin baay'ee takka salphaadha. Nama hin dhibu. Guyyaa tokko kana farshaa bunaa, guyyaa tokko immoo callee akkasii akka keessaa barattan bira lafaa fayyadamu. Amma kinoo duuba deebisee kanatti aanu achi deebisa. Akkanas godhuu baannee jalqaba isaarraa illee itti fufnu rakkoo hin qabu. Garuu ammoo walakkaa irraa waan hin eegaleef duubatti hin deebisa. Kinoo deeffadhee bakka duraa kanarratti kinoo as biratti hin deebi'a jechuudha. As biratti hin deebi'a. Madabaraa dudda duubaan hin deeffadhee jira waan ta'eef baay'ee salphaadha.
kanumatti jala bu'aa kan deemu asiin osoo hin xumurin ittiin geessa. Kata irraa bu'aaf maan deema hagaa dhumatuttiin jechuudha. Akkana fedhe dhumatuttiin xiqqaatee lamatti deebitti. Kan uummata uummatee jira. Egaa kena isa kana akkasitti maree amma sittiin deebisa isa rogaa kanatti jechuudha. Kun akkana fakkaata erga irraa muramuudha. Akkanatti firizii isaa kun gadi dhumaatti ittiin baha. Kunillee akkasitti asiin akkasitti gadi baha. Amma rogaa arfeedhaan kanneen ittiin deema. Amma isa kana eegaluu fi isa rogaa arfee kana jechuudha. Kana eegaa asii ol fuudhee booda dhufee bakkee kana keessatti kana fudhaa. Ta'an keessa jechuudha. Bulee tana fi adii tana alaa ta'an kophaa keessa jira. Dirqama mul'isuun barbaachisu nama hin dhibu waan ta'eef asiillee sararri isaa kun kaasee jiru kun otoo hin dabinii hagaa caafii kanaatti bayaadha. Sararri isaa kun jechuudha. Akka kanaatti kana kun asitti bahee jira. Akkanatti hin baasu isa kanallee.
Asiinis yoo gadi xumures irrumaan deema daarii isaa kan irrumaan hodha jechuudha. Garanaan takkuma takka qofarraa bu'aa dhufna. Asiin immoo kalaasonni kun yeroo akkuma argitan caafii irra qofa deema. Caafii qofarra deema. Asiin tartiibni isaa kun Mas jirbiitti qaxxaluun kan barbaachisaa darbee dhumatte jirbii isaaniitti qaxxaluuf amma akkanuma gudunfinaa duuba maqaan salphaa ta'een isa kanallee tumre amma isa kanas jiru asiin inni kunis akkanatti inni akkana bahaa tartiibuma kana keessaa fudhatama jechuudha. Akkuma bahu bakkuma fudhanne keessa deemnee filannaa rakkoon jiru. Isa kana immoo xirisiin isaa kun akkanumatti hin bahu qaba kanas jechuudha. Hanga asiitti dhaabbata akkasittiin deema. Achi booda akkanatti bahaa kennu. Egaa xumuramee booda immoo walitti hin jechaan inshaallah. Agarsiifamuu nama dhumaan tura. Isiniin jedha. Baay'ee akkan dhibamu akka malee salphatan jalqaba isin jalqabnaan kun dhibu jechuudha. Fuuqa miidhagaa dheeratee
egaa xumuramee kunoo akkanattiin bahaa bareedee akkasii viidiyoo gadhumaa hin waraabne natti toluu dideennaaniin kana afurii tuuyyuu farshaa tokko bunaa tokkoof gaha. Erga akkana afurii hojjedhee booda dhufee sarara isaa kanneen irratti kaanii waliin qaxxalee hodhaa jechuudha. Walittiin qaxxalee hodhaa yeroo sanis inshaallah viidiyoo waraabaa waliin deebinu ta'a inshaallah. Akkasii keellatooma waan daawwattanii